بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan keenya warreen sagaleen teenya tun bira geesse, akkuma nuti gammanne kanatti baga nuu gammaddan. Gammachuun teenya tun bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabdu jennaa. Mee hoggu takka isin hundinuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Obboleessi keenya Murti Guutoo shahaadaa qabatee jira, islaamummaa keessatti deebi'ee jira. Dogoggora isaa Rabbiin isaaf haa dhiisu. Ashhadu Ashahadu an laa ilaaha an laa ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashahadu anna Muhammadan rasulullah. anna Muhammadan rasulullah. Turee obboleessi keenya gama amantaa isaa, amantaa dhalootaa, amantaa islaamummaa, amantaa haqaa, amantaa dhugaa, amantaa dogoggorri tokkolleen keessa hin jirre sanitti deebi'ee jira. Baga gammannee, baga gammaddanii isiniin jechuu barbaanna. Gammachuu guddaan nu dhagahama. Baga gammanne, baga gammaddan. Obboleessi keenya akkuma ustaasni jedhan, alhamdulillah, kulli bani aadam khataa wa khayru khataa'iina at-tawwaabuuna. Dogoggore, at-tawbatu tajubbu maa qablaha jenna. Gammanne, innillee baga gammade, isinillee baga gammaddanii. Alhamdulillah, gara hundee aslii fitratallahi allati fatara annaasa alayha isitti deebi'ee jira. Alhamdulillah rabbil alamin jedha. Galatooma, ulfaadhaa. Isin kulliinuu ganamarraa waan kana qabsooytanii milkii kanarra gahuun, tokkoffaa warra miidiyaati wanni nu dhaamnu, isinuu Yesuus hin jedhini malee gariin keessan ka shahaadaa qabsiisan matammaan keessanuu wallaahi dhaafin eeybii teessan ta gaara geettu, ta malkaa geettu awwaaltanii lafa jalatti ta namaa qotaa ooltan. Alhamdulillah, baga ammoo islaamummaa Rabbi isinirratti hin buusini. Nuti yoo naa achillee warri Murti Guutoon gara keenya deebi'e jettanii ganamaa galgala hadraa gootan, intahatil qadiyyaan teessan. Yoo naa achi qabalee biraa soqadhaa malee nuti nama keenya, nama islaama ka gara keessan itti fiddan hirribatti hin qabnu. Allahu akbar. Tafaddal. Alhamdulillah, baga Rabbiin daandii jalqabatti Rabbiin nagaan si deebise. Alhamdulillah, baga gammaddee, baga gammanne. Maaliifi wanti tokko tokko namatti mul'ataa, namatti fakkeeffamaa, in dogongoraa. Namni erga dogongoree durumaa qalbiin keessaan baane miira namaattu, ilaalcha namaattu, yaada namaattu, adeemsa namaattu karaarraa na maqse malee ani keessaan baane jedhee iyyuu ammaa bakka kiyya jalqabaatti shaadaa jedhe deebi'e jedhe. Alhamdulillah, baga Rabbiin si deebise. Alhamdulillah, Rabbiif galanni haa gahu. Dhimma kana wajjin wal qabatee dhaamsi gabaabaan warra miidiyaatiif dhaamuu barbaannu. Ka duraa, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti kije: yassiruu walaa tu'assiruu, bashiruu walaa tunaffiruu. Islaamummaa walirra laaffisaa, walirratti hin jabeessinaa, walin baqachiisinaa, wal gammachiisaa jee. Namni har'a wanni wal baqachiisuun arraataan wal baqachiisa, gochaan wal baqachiisa, jechaan wal baqachiisa, akkaataan illee wal baqachiisa. Gaafii nama gaafatuu fi deebii deebisu keessatti illee har'a keessaa'uu miidiyaan humna guddoo ta'ee jira waa hundaafuu. Jechaafis humna guddaa, gochaafis humna guddaa, akkaataaf illee humna guddaa. Kanaaf wanni isiniin jennu, ulamaa'iinis du'aatniinis warri amantaa islaamaatiif xabaqaa taatan hundi jecha keessan eeggadhaa. Arrabni lafeen qabu malee lafee nama cabsaa. Gocha keessan eeggadhaa, akkaataatti dubbattan. Namni waan dubbatu, akkaataatti dubbatu, yeroo dubbatu, maaliif akka dubbatu, waa hundaa'u adda baafatee dubbachuu qaba. Arraanni kun nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka fagoo nama geessaa jedhan. Baharraa dhihan nama mucaachisa, dhiharraa bahan nama mucaachisa. Kanaaf islaamummaarraa dogoggoranii bahuun obboleessa keenya qofa irratti hin baane, isa duraas seenaa keessa seenaa dubbisaa laalaa hedduu dabre. Fakkeenyaaf Abdullah bin Abi Sarhi namni jaaniin gaafa Makkarraa Madiina godaanan cinquma Madiinaa keessa jirtu rakkoolee takka takkarraa amantaa gad lakkisee Makka deebi'ee, gaafa Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam Makka cabsee fatii ogguu dhaqu, Usmaan ibn Affaan manguddummaa harma wajjinuu gadi obboleeyyanii manguddummaa harka qabatee fidee islaamumma deebi'ee, islaamummaan isaa tolee, boodarra gaafa Usmaan khaliifaa Rasuulaa ta'ee biyya bulchu Masri amiira Masrii ture. Abdallaa ibn Abi Sarhi sun jechuudha. Murti Guutoof illee san kajeellaa. Lammaffaa seenaa takka takka isinii kaafnaa. Ashaas ibn Qeysii jedhanii namni tokko akka seenaa keessa jirutti gaafa Nabiin alayhi salaatu wassalaam du'u. Du'a Nabii irratti namni hedduun Islaamummaa irraa deebi'e. Inninis hireen sun dogoggorri sun isa mudatee waan isa wal fakkaatee wajjin wal qabatee Islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jee nama hedduu Islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a? Jedhanii Nabi bar Rabbii miti, ergamaan Rabbiiti, ilma namaati gaafa inni du'u jechuudha. Booda lola Khaalid ibn Waliid keessatti Islaamummaa deebi'ee, Islaamummaan isaa toltee, fathii qabsaawaa Islaamaa ta'ee fathiilee Islaamaa hedduu keessatti hirmaate. Kanaafuu wanni isiniin jennu arraboo obboleessi keenya Murti Guutoo Islaamummaan har'a inni itti deebi'etu waan amma dura dalage hunda Rabbiin sababa kanaan dhiiseef. Hadiisa keessa wanni jiru Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam Sallallahu alayhi wasallam. Islaamummaan waan achiin duraa hunda ni jiisiti jee. Wanni jiganii hafti. Wanni takka illee keessatti hin jirtu, akka guyyaa haati isaa isa deessee deebi'ee jira. Obboleessa keenya Rabbi sabaata haa kennuu fi isinilleen sabaata Rabbi isiniif haa kennu. Wanni isiniin jennu, warra gammaddaniin baga gammaddan, warri rifattanilleen akkuma rifattan sanitti Islaamummaan tatti deebi'ani malee tarraa deebi'anii miti isiniin jenna. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.